Hayyee gaafii gaafatamee asumaan deebisa. Maqaan kee kan dhugaa eenyu? Maqaan kiyya kan dhugaa Badara Zammaan Alii Usmaanii. Badara Zammaan naan jedhani. Okay. Gaafii lammaffaa eessatti dhalattee guddatte jettu? Ani godina Harargee lixaa aanaa Habroo magaalaa Galamsootti dhaladhe. Gaafiin sadaffaa maaliif Qureeshii ifiin jettaa? Ani wanin Qureeshii ifiin je'uuf waan Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam haalaan jaaladhuu fi gosa isaaniitis haalaan jaaladhu. Qureeshiin tuni xiqqoo warra dalaal jajjaboodha. Mataa jajjabaatan sayfiin amanan. Saniin mata kanaafin Qureeshii ifiin ja'a. Qureeshiin hin jaaladha. Gaafa ati fuutu dhalaa meeqatu gaggabeetti gaafa afuraffaa. Wallahi an sargirra jira gisa warra gaggabe garte. Warra gaggabe qoban qaban. An sargii malee an garte dhiichisoo malee gammachuu malee warra gaggabe qoban qabu. Jiruu erga fuutee fi erga fuudhiin akkamitti ilaaltaa gaafii hedduu gaafii shanaffaati. Jiruun gaa erga fuutee fi erga fuudhiin hedduu garaagarummaa guddoo qabdi. Yeroo fuutu erga fuutee ni tasgabbooytaa. Imaanas ni argatta. Alaa hullee alati guutuudha bakka waa hundaanuu wanni cinqamta akka illee ni jiru. Gammadaadha ammas jireenya jirtu kanatti hiraariif cinqeen feetu qabaadhu feetu dhabii hedduu gammadaadha. Bultiin hedduu garaagarummaa guddoo qabdi. Waa hedduu walisii qabama yeroo fuute. Yaanni keetisu bakka takka walitti deebi'a jireenya kan kee yaadda. Wanni biraa wanis cinqun jirtu akhirumaaf jireenya isaan booda. Ni tasgabbooyta walumaa galatti. Gaafin jaaffaa Quraana haffazdi jirta jaanii dhugaadhaa. Quraana hin haffazne. Gaafa biyya jirtu biiroo kaabinee dalaydeen beeytaay gaafii torbaffaati. Biiroo kaabinee hin dalayne. Maal gija kana laalta milishaan fakkaaddamu abbaa raddaati moo? Asumaan warra gaafii tana gaafateef. Ok saddeettaffaa. Erga fuutee booda janaa jentiin beeytaay astaghfirullahi alazim. Yaa namni gaafuma ajaa'iban nama gaafata. Ani ergan fuudhee jana jeneetillee dubartiin dubbisallee hin qabu. Jana jennee walumaa galatti jaartillee teerra jenanii fuune. Galamsoowud maqaa jiru eenyutu moggaasee? Galamsoowud maqaa jiru hiriyaa kiyya tokkotu moggaasee. Hamiltan qaallichaa jaama. Amma ciroo jira hojjetaa mootummaatii hiriyaa keenya. Hamiltan tu moggaase. Ijoolleen dirree dawaa suuraa ka'uu jaalatan jettee maaliif kana yoo dandeessee itti gaafiin taane ani yeroo hedduu miidiyaa irratti nin qoosa nama hunda hirmaachisuuf bakka naannoo nama hundaa jiru hirmaachisuuf hin qoosa. Ijoolleen dirree dawaa akka Harargeetti ijoollee dirree dawaa suuraa ka'uu jaalataa jee waan post godheef kana na gaafatanii kuni qoosuma waluma hirmaachisuuf ijoolleen dirree dawaa namoonni hin beeku. Kaanis emotional ta'uu danda'a maaliif akkana nuun jettan nuti maalis akkana jiru danda'a waluma hirmaachisuuf bakka akka inni jiraan bakkuma wal quba qabnaa takka sanumatti yaadameeti. Nama amma biyya bulchaa jiru keessaa warreen amma biyya bulchaa jiran keessaa jechuu barbaadaniitti na fakkaata eenyu dinqisiifattaadha. Ani wallahi warra amma biyya bulchaa jiru keessaa Abii tokkoffarratti haalaan dinqisiifadha. Itti aansuun caaltuu isaanii Ibrahim caaltuu hedduun dinqisiifadha. Akkasuma Adaanach fi Mukhtaar Jawaar moonni Khadir dawaa kana Mukhtaar Khadir isa hedduun dinqisiifadha. Uummanni kun anaaf uummata adda fakkeenya anaaf guddaa uummata fakkeenya gurguddaati. Isaan kanan dinqisiifadha. Isaan keessaa nama tokko gaafii jettuutu naan dhufini walumaa galattiin isin ibse. Jimaan siif maali? Jimaan anaaf akka nama tokkotti fi akka walii galatti garaagarummaa hedduu qaba. Anaaf jimaan akka nama tokkotti anaaf jimaan nashaata bakka ni jiraami mirqaan anaaf waan na gammachiisu keessaa isa tokko jechuudha dasna jaa. Garee kubbaa miilaa galamsootiif maal dhaamtaa itti gaafintaan? Garee kubbaa galamsootiif wanni nan dhaamuuf
jabaadha cimaa isin cinaa jirra fuula duraafillee isinii waliin jirra akka jabaattanii galma guddaa bakka guddaa geessanillee akka taphattootallee akka dhuunfaatti abdiin isin guddoon isinirraa qaba jabaadha isiniin jechuun barbaadaa jechuun. Okay. Qureeshii khabiira kamtu siif baasee gaafii qaxxaamuraa tajettu Qureeshii khabiirri naa baase anuma khabiira sushaan anuma baafate Qureeshii amma siriyaa kii tokko jira Austraaliyaadhaa yeroo hedduu gurbaa Qureeshii naan jaa inni sunillee ni fakkii jaannini asumaanu innilleen Qureeshii naan jechuu ture zammaanollee namni yeroo jalqaba naan jechuu ture isa hedduu hiriyaa kiyyaa walitti dhalunaa saayiba jabaadha jechuudha. Seerri amantii Islaamaa hangamta akka si biratti kabajaa qaba. Seerri amantii Islaamaa ana biratti kabajaa gurguddaa qaba. Seera amantii Islaamaatillee dabree jiraatu anis nama fadhuu miti ana biratti seerri amantii Islaamaa bakka guddaa qaba. Seera Rabbiiti. Seerri Rabbii immoo harka darbuu hin dandeessu. Seera Rabbii fi Rasuulaati sallallahu alayhi wasallam kuni aqiidaadha. Aqiidaan immoo akkaataan musliimni itti jiraatu waan rasuulli keenya ittiin dhufee seerri amantii Islaamaa kana fudhadhee jiraatuun immoo irra dirqama. Seera kana waan hin falleessuun illee takkan qabu bakka guddaa na biraa qaba seerri amantii Islaamaa. Okay, gaafiin itti aantu waan silaan godhuu baadhe jettee sheenooytu ni jiraayi. Wanni silaan godhuu baadhe jee sheenoo gaafa tokkoon yeruma dhaluma tanatti waa nama gaafadhe waan nama gaafadhe san immoo nama sanirraa arkachuu hin dandeenye jiruuti keessatti son gaafachuu baadhe jee wanni sheenoo waan takkittii san waan san immoo himulleen fadhu waan matakittii tanan qaba. Siifi haati manaa kee yeroo jalqabaatiif eessatti wal arkitanii jettu anaa fi haati manaa kee Naayiroobitti wal agarre Keeniyaa achitti wal agarre jechuu jalqabaaf. Sahabaa keessaa eenyu dinqisiifatta? Sahabaa keessaa sahaboonni gaa hundi gaa warra dinqisiifatamuudha. Warra fakkeenya guddaati. Hunda isaaniitillee ni dinqisiifadha. Walaakin akka malee Bilaal Sayyidina Bilaal radiyallahu anhu hedduun jaaladha hedduun dinqisiifadha. YouTuber hiriyoota keetiif yoon deebistaa hiriyoonni kiyya YouTuber na biraa qaban hin qaban gahee qooda yookaan waliin jireenya keessatti qooda na biraa qaban malee qooda na biraa qabantu jira. Wajjin jireenya keessatti hiriyaan gaa qooda guddaa qaba. Qooda hiriyummaa fi qooda hojiitis takka qooda wajjin jireenyaatillee qooda isaaniin dho'isu qooda guddaa ana biraa isni qabani. Qoonni isaanii kun immoo yeroo hunda kan banne kana bira taa'u ta'a jechuudha. Dhaabbata Oromoo Maltiimiidiyaa kanaafuu maal dhamtaa akka jettu irratti Oromoo Maltiimiidiyaadhaaf wanti nan dhaamu jabaadhu si wajjin jirra fuula durallee waa hedduu gochuu dandeessa. Hojii keetis qaama dura namootaatti gaggaafatte hedduu dhallaalee waan bareedaadha. Kanumaanu galatoomaa isiniin jechuun barbaada.